Sitti dhumatti amma. Amaara shamara Oromootu Amaara bira jira. Yoo karaa kanaan itti dhufne malee hin Uummata sarbu. carraa dalloo. Okay, itti fufaa Afarsu guutuun keessanii. Wallahi afarsu saalfanne gubanne yaaki wallahi maqaan nu bade jedhe dhiirallee hin qabnu nama tokko hin qabnu nuti bakka zim jedhaati waan dalagan keessa dalagaa yaaki mataa nu isin asinillee dhugaa Akkasii rabbi dalloo. gubanne wallahi gubanne arara gadaa nyaanne dhugaa gubannee jira dhugaa rabbi kanaafu jechuudha hin dubbatina namni keenya dhiirri dhalaa hin ga'u dhalaa kee dhalaallee dhiira hin geetu namni keenya guutuun kijibduudha afaan bichaa rabbi dura kaa'ee jira jedhe liivii banatee dhalaa arbaa shiriisaa dhalaa baangalii fi Sudaanii huddutti micciiruu adiidha afaan banee iyyaa oolaa yaakii namni keenya hin saalfatu guyyaa fi ganamallee. Maal yaakii nuti dhiiraa Wallahi miti billahi. duutee hin battu. Haala Ganamaa ati fi lafa galgala ati dhala lafa bira taa'ee siileessitu. lubbuu tiyya onnee tiyya. Ati lafa ati lafa siilessisu ati hin duuta ati lafa siilessitu silaa duuti sirraa dhooltu deemtee isaan biratti hin duutu haadha roo. Maal abbaa keetii dalaydati atis ji'a sagalii dhalatti inni illee ji'a sagalii dhalatti. Midhaan ati nyaattu nyaata inni illee midhaan nyaata. Inni warqii nyaate ati midhaan nyaata na al diidak. Wallaahi nu nama hin qabnu osoo sikkoo mandoo ofirraa muruu taate guyyaarraa ofirraa muree ba'a dhugaa rabbiyaa. Kanaafuu jechuudha nun dubbisinaa nama waliin nuti nama hin qabnu kalli wallee aboo warra balkaaba nu nama hin qabnu nama tokko hin qabnu. Nama hin qabnu nama kijibu malee miidiyaa irratti yallaa bas. Ila dha dhiirri kee dalee kijibduudha namni tokko osoo amaaruu bira jirate nyaatee obaaseetiin hin bulcha malee namni tokko nama qabu hin jiru. Hin kijibinaa nama keenya wajjin asitti dhiira takka hin qabnu nama tokko hin qabnu waan ta'eef kijiban oofinaa nama waliin. Bakka waan dalagan keessan dalagaa deemaa dhiira du'i deemi silaa duuti sirraa dhoolabtu deemi du'i. Kalaas dhiirri deemtee duuti waan ta'eef deemi du'i ajjeesii du'i. Baqa kalaas ajjeesii ofiyyuu ajjeesiyyuu baqa yoo amma darbe isa ajjeesii ofillee ajjeesii badi duuti sirraan oolamtu waan taateef jiyaada bar kun jiyaada yaaki jiyaada irratti dalagadha. Maal waan isin sodaattanii ganamaa galgala dhalaa waliin asitti Yaa iyyitanii Rabbi, yaa Rabbi. Mee naa diina ka warra mee warri naannoon naannoon isin naannoon jiraadhu kana warri jiraattanii naannoo an jiraadhu kana warri jiraattan warri Amaarri isinit dhiyoo jiru. Mee namni Amaara qabdan jirtanii amma? Waa isin waa Namni isin Amaara gaafadhu. qabdan jirtanii? Afarsoo waa Ijoollee isin siqqoo gaafadhu. mantoo keessa namni Amaara Afarsoo. qabu. Afarsoo waa isin gaafadhu. Amaarri isin bira qofa miti kan ishiin jirtu Oromiyaa keessa isin jirti. Si galee? Oromiyaa keessattis Oromiyaa keessattis qabdee akka waan achi jirtutti laayivii as fiddee too'ii bar wanta Aslii barbaadu. faarra sheer naa godha. Aslii faarra sheer naa godha hin barbaadaani. Dhageessa. Aslii Mubaarak Musammaa eenyu makii Oroorra sheer godha. Warra Dhageessa. gargaarsa jedhee sa'aatii 20 asii afur asii achi. Dhageessa Okay. Oromiyaa Itti fufi, keessatti Oromiyaa keessattis lafuma kamittuu qabdanii Oromoon jiru qabee as baasee too'ii viidiyoon as baasee akkuma ormi iyyisiisu sunitti iyyisiiftee too'ii gad lakkisiisuu hin dandeessa bara isin qofarra miti dirqamni kun kan jiru. Wanti kun immoo akka Arsii qofa osoo hin taane Oromoo agarraan isaan hundumayyuu akkasuma godhu. Oromoodhuma hunda agarraan akkasuma godhu jechuudha. So Oromoon akka Oromootti waliigalaati lafarratti ijaaramaati waan gochuu qabdan godha. Har'aaf qofa osoo hin taane boruufillee ijaarama. Ijaarsa hin baay'isina namni shan hin ga'a. Namni shan namni La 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 ijaaraa. la ani baraan wallahi wallahi akka kaleessa waan kana dhageenye dhagaye akka kaleessa waan kana dhageenye akka kalee waan kana dhageenye ima iyyina ima iyyina ima dubbanna ima iyyina sii galee as yoo nu asiin asiin ammoo asirra osoo hin dhufin jechuu dubbataa jirra mee urga kaleeti ammoo shamarri suuraa namaa laxxaftee waa'ee suuraa namaa laxxaftee iyyitu kuni maal bu'aa buusaarti Bu'aa maalii godha? Maal godhaarti? Mucaa kanaa sagalee maalii goonee sagalee goonee maarroo taanee tish dimaata. Ittii Achi qaasi deemii nama kee ijaari bakka jirutti ittii qaasi nu gargaari. qabsiis Odoo nu qabsiisaa dhagaye jedhaa wallaahi wallaahi shamarrani. ani tokkoffaa irratti uummata keenya kana maaliif jibba beekta? Uummanni keenya kuni uummatuma Oromoo kanatu qaba waa mara. Odoo ati waayyuu balleessite ubbira sin fidu ebadee na bira si qabanii laata akkana si godhanii laata ubbira sin fidu jechuun mushawwara si kafalee. Garuu naannoon biraa mushawwara walii kafalee nama ofiisan nama waan gaarii hojjetu ubbira qaba jechuudha. Keenna kun ammoo duubaan harka si dhiiba malee sirraa dheessa. Duubaan harka sitti dhiibaa bara harka si dhiiba. Garuu gaafa ati waa goote immoo duubatti dheessa jechuudha akka harree. Tish wallaahi wallaahi kana isin bar isin beeyna isin beeyna bar. Higalee bara Aboo Muhammad Fursaa Salmaan akkami? Muhammad Salmaan Nagaa Habiibi. Bara Mahammad Salmaan gaara kanatti bishaan ho'aa nu naqe. Nama meeqatu mana nu Waan nu naquu nu sanii dhorke wallahi. maa Namni meeqa mana nu geessu nu dhorke. Media Fursaa. Galee. Media Gaafa Mahammad Salmaan bishaan ho'aa gaara kanan nu naqee bishaan ho'aan gaara kanan nu fixe san wallahi nama meeqa nu dheesse mana cufatee namni nu beeynu marti bilbila nurra cufattan jechuudha. Ammoo as teettanii asii albaatii bantanii jechuudha. Wallahi Fursaa kana kijiba keessaa baya. Nama tokko Fakkeessuu uummata Oromoo irraa baya. Nama tokko qabanii kuma 30 sin gaafatanii maallaqa akka hin kaffalle nama tokko qabanii namni shani jaha Mallaqni hin kamaali qabamu jecha. kaffalama? Ani mallaqni tokkoffaa Dhugaan mallaqni dhugaan kaffalamu sirrii kamaali mee kamaali? Amantii Afarsoo. amantuu Haa maantanii du'u namni mucaan sun haa shan du'u. nama jaha. Wallaahi akka afarsaatti haa du'u. Haa du'u mucaan isaa. Maallaqa tokko akka hin Si kaffalle. galee? Ijoolleen Gumaa Arsiidhaa kaffalatu caala. Amaara Mallaqa kuma nama 30 jaha hin qabamu. miliyoona takka har'a kaffaluu irra gumaa kaffalatu caala. Si galee? Miliyoona takkaaf ho'i mallaqa Abarto. Itoophiyaatti. Yaa Si akki galee? birrii maal Kuma kafalanii soddomii miti mi? ummanni beekta. Eh. Wanni birrii kafalan hin jiru obboleessa kiyya galgala beekta takka wayii irra na dalai jedhanii beekta dura nama 10 wayiitu as keessa jira asii ariine beekta. Eeyyee galgala Takkatti ittiin wayii eeganii asii amma haftee. dhayxanii hiitanii galgala hin keettanii osoo hin baafatin afaanii miti. Dhageeffadhu hin baafattu hin baafattu sun waa takka hin beektu beektaa dhageeffadhu wallaahi billaahi yoo galgala kunoo nama 1000 as jala jiraami yoo oromo anin oromumaa miti ilma sikkoo miti ilman dootii miti wallaahi yoo ani galgala fidee liivii na seesisi galgala liivii bani hin argita waqasaman billaahi. Hidhii dhaga hidhiitii harka duubatti hidhii haasoytu fooloo si godhee jira. Yoo dandeette fidi. Fooloo na godhi. Galee hin fidda. Hayyee. Harka du dhaga ila hanga tana maan taane hanga tana hanga tana. Xiqqishoodhaa mi hanga tana maan taane qabii fidi. Hanga tana kunoo. Akkas. Hangattii tana yoo taate qabii fidi. Dubbiin dhiiraa Galee? takkatti. Wanni ati irraa Dubbiin sodaattu dhiiraa takka jiru takkatti habiibi. wallaahi. Hidhiiti achi siisi yoo re'eelee tiisite marga re'eelee irra guuran san marga san maal jedhanii maqaa isaa barriiba moo maali ka jedhanii saniin marga olii hidhaadha. Isa saniin qaxxi godhiiti. Qaxxi godhii hidhii isa jala guuri. Isa irra guuri yoo araballee sodaatte. Wallahi gadi hin dhiisini araballee yoo sodaatte irra hidhii fidii. Harka duuba qaxxi godhii hidhii taa'ee haa haasa'u jechuudha. Wallahi billahi boo'ichi iyyiinsi mallaqa guuraa Oromoo maarroo riririi maafi faayida fooloo godhaa hundi keessan fooloo godhaani. Abartoo. Mallaqa maal Fooloo godhaa. guuran yaa akki billaa aleeka mallaqa adda guuranii jennaan gaafa biraallee bar mallaquma jetti ummanni maal taatiti 100,000 gaafanna isin 30,000 gaafattee 100,000 maal taate nu harka jirti. Yaada sirriidha habiibii kiyya yaadni ati itti jirtu kun Namni yaada 1000 sirriidha kuni kunoo firoo ana fooloo godhaa. birallee Namni 1000 firoo fooloo godhaa. ana birallee waatu jira beektaa xiqqoo narraa fagaataa kunoo mucaan na bira jira amma bakka sanii bahee dhufee amaara wayiitu jira naan jedhee yoo xiqqaate walakkaa takka hin caalu. Even Imrishaa. Imrishaa rabbi jedhi kun dhugama Dhaga'i. moo nu sobaarta? Wallaahi wabil wallaahi wabillaahi takkaa namarra gifii dalagee hin beeku kunoo magriiba irraa namichaadhaan fuudhe achi na buusi jechuu ni hedda magriiba balbala isaa bira bu'a kunoo mucaan na bira jira abbooti dubbadhu wallaahi rabbii kiyyatti kakadhe kunoo mucaan na bira jira bakka sanii bahee dhufe mucaan dubbadhu mucaan. Afoo onne rabbi jedha akkana Takkaa asirra afarsoo dhuftanii onnee takkaa nutti waan godhinaa salphinaa qabaa fidaa takkaa hidhaa. waan salphinaa Ani dubbadhee beekaa wallaahi wallaahi na dhaga'i kijjiba kan qabne jechuudha. dhaga'i afarsoo Eh. Takkaa waan salphinnaa dubbadhee hin beekuun beeytaami hojii kiyyan beeyta garuu magriiba dhaqa kunoo magriiba dhaqaaf gara kaanii jabala keessa jedhe kafaladhee magriiba dhaqa. Ol dhaga'i. Haganumaan Okay, dubbadha. jabala keessa baga rabbi sii laaffise dhaga'i. Tokkoffaa ifaa arabni wayii dheeydu kan namaa kennan saniin fudhatta jedhe. Isa hin fudhattaa mucaa akka taktaakiin sin adamne harka ni hiita duubatti qaxxi goote afaaniin akkana teessiftee guutuu hima jechuun nama kana gadhiisaa ebalu gadhiisaa ijoollee naannoo akkanaa akkanaa gadhiisaa haa jedhu sii galee. Yookaan taan ammoo agartee achuma dhayxanii bira dhaabattanii nu tokko kunoo Oromoo qabnee jirraa jettee kaameraa itti nuun qabin dil goota akka harree kana dil. Si galee kaameraa jalaa achi qabdee dil goota iyyuun. Si galee Diliimi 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 mucaan irra erganii garaan na gubate diliimi fuudhee gaaratti hin ba'a wallaahi fuudhee gaaratti hin Achi as ba'a. baasa. Garuu sobdanii miidiyaa kanarratti hin finne hin ji'ina wannan sin himu. Finnaan kijibina daddaaqati as yookaan baasa. nutti dhiisaa nu kan jechaa jiru Nuun kijiba sobinaan jibbaa jira bakka amma kijiba hin kanarratti feenu. yoo finne. Afrisa wanni sii galu yoo nan fida je'ani gara makiyyattan qabadhee taa'ee fida. Garuu nan fida jee bakka kanatti sitti hin himu. Akkana. Nu agartan bulii Yaa. 3 4 keessatti rafaan rafnee horaa humaanne. Silattis walloon hin qeeqamaa ammaas nu haa Laa qeeqan. isin ni Nu qabdanii biyya kan isin nu ni nama qabdan dhaga tokko isin ni nuti kan qabdanii. nama 11 Teenya salla. kunni nama afaan bichaa taatan wallahi afaan bicha afaan bicha ani wallahi amaarri sadi osoo bakka kana dalagde hin badde sii galeetta duraan hin jirtu ganama miilaan deemee barbaadee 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 dhabee deebi'e mucaa shooddee warra dallo tokko waliin wallahi kijibni hin barbaachisu qabatamaan galgala laayivii isinii baya Abarsoo kiyya isinii banaa yoo abarsoo kiyya dandeessan dhagahuuf qabaa fida. teetta dhaga'i dhaga'i dhagahuuf teetta kunoo dhagahuuf teetta magriibaan jaa ol dhufaa sitti ergaa hin seena dhagahuuf teetta wallaahi billaahi wallaahi lafee waaqootiin kakadhe dhaqee mucaa amma inni jedhu abboo kunoo kun itti himi. Afarso yoo dhugama dubbii kana hin hojjenne jettan namni amaarri hin dhabamne dhugaa rabbi yoo dubbanne amaarri bakka mara jira. Gayyaa'aati hundi keessan Wallahi amaara wallahi qaba. wallahi kakadheen sitti hima naannoo an jiru kana wallahi Oromoonu nama tokko qofa jira. Oromoonu nama Ani tokko dhugaa bicha. rabbii Si galee? ani dhugaa rabbii sitti himaa amaarri hin jira nama naannoo san dalagee dhufe waan taateef amaarri jechuudha hin jira ofii kiyyaa qabatamaa waan argee ani waan soba takkallee hin dubbadhu. Geessi ayyee Billa fiitii geessi dubbadha dhaga'i habiibii geessi kiyya waan yoo kana barbaadde taateef waan makiinaa isinii ergina dhaga'i waan makiinaa isinii ergina. Sini galee waan makiinaadhaa isinii ergina. Dhaqii geessi. Yoo dhiira taatan qabaa hidhaa fida. Mucaan haa du'u mucaa Nuti barra arsii achitti beektaa. qabame san dhiisa ofirraa dhiisa waa'ee mucaa sanii lafaan kaasina. Si galee kana Nu amaara bakka birrii inni miti, jiru eega abiyyii beektan biyya qabaa birrii fida. miti, nu birriitti hin ajabnu. Ila birriitti hin ajabnu. Dhugaa Oromummaaf yoo hin quuqamne jettanii argite birrii guurraafii miti. Dhiigni dhiigaan deebi'a Birrii miti birrii qabaatii miti birrii miti argite birriin hin barbaachisu. ee hin qabna nullee qabnee finna isinillee soqaa bakka jirutti amaara barbaada akka nama keenyarratti ammaa achi Obboleessoo ganaa dhaga'i waa ganaa takka hin hojjenne hin dhaga'i hojjechiisu. ani wallaahi wallaahi karaa kana duraan jechuun nama hedduu na bira dabraa ani takkaa miskiina qabeen beeku garuu wallaahi amaarri natti dhufe taanaan gurra irraa mura unturroo irraa mura kuni kaayoo kiyya wallaahi dhugama siin jedha kijibaa Ani miti na kinoo arguu Imraaniin keessa fuudhee Imraaniin fuudhee bakka asumarra na amaarri eegi sun sooshaal dalagu miidiyaa kinoo amma kiyya irra kana fida fida. taktaakii kiyya irra fida yookaan bakka feetaniin affeera Ani Kalas Imraaniin deemaati fuudhee bakka rabbiin si amaartichi wajjin haa kun jiru ta'u fida habiibii kiyya sitti firoo maanii maal na jette dhagaya farso. Ila na firoo dhageeffadhu. Bakka Oi amaartichi keessan kun mee dalagu Imraan natu kana fida. fa'aa asuma dhaaba Dhageettaa Imraan anatti asuma dalagee dhaaba dhufe waan firoo taateef maal jette ati firoo namni si bira jira akkas. namni si bira jira firoo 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 shoddeen garam tarte badii shodde tokko gubbaa kana naa ol dalagattee garam tarte mee koppiliinkii godhaa warri jala kana jirtan koppiliinkii godhaa afaanuma bichaadhaan iyyuu dadhabne wallahi afaanuma kanaan addunyaa Kalaas kanarraa afarsoo yaaki afaan kiyya dadhabne rabbi wallahi naa milkeessu rabbi naa milkeessu waan galgala magriiba Ayee gartee Ibrahim ija rabbiin kiyyaan si haa argeen isinitti milkeessu deebi'aa rabbiin nagaatti. rabbiin dhugaa haa godhu rabbi ammoo mucaa kana haqa isaa lafan balleessini dhiiga isaa lafan balleessini yoo tumtan sanuu gurrallee itesa gurra kana ila akkatti qaba akkana godha warii akkatti tuman hin beeytani sila si gala isin bira dhaabatanii kaameraa itti qabdanii kunoo qabnee jirraa maali san hin barbaadu nu san hin barbaadu dhiisuma wayya akkasirra lafaa ka'ee si nyaata ee Laa Dhagaame qabnaan dhagee amma ta'e kana daqiiqaa qabnaan takka mukumatti waan sana tokko qabnaan ani barbaada. jabalumatti hin taradhaati rabbi naa milkeessu Ooy rabbummaan achitti meeqa na argisiisu mucaan kunoo naa geessu. waan isiniin jedhu dhaga'i mee albeeka caqasaadha. maal fakkaatu kanaan deemadhu Imraan hayyee hayyee itti fufi Dhagaadha akka feete safarso. Tokkoffaa ee dhiirri hin dhaadatu hin dhaadatinaa qabaa fidaa yoo qabdanii fiddanillee takka jedha. Lammaffaa ammoo achi geettanii akka afarsoon jedhu kana nu akkana akkanaan sunillee hin taatu lama jedha. Sadaffaa ammoo lama huccuu jaraa itti gootanii alaabaa jaraa itti fanniftanii kennuma kana nu afoo hin dhaabinaa dalagaan teessan tana isin beeka. Kanaaf nama hayyee wanti jechuu barbaadu hin dhaadatinaa dhiirri hin dhaadatu wayituma argine arginaa mee dhaadatinaa iyyuu dhiisaa dhaaduma tanaa mee as baasa waan nu baaftan. Ee akka feetee koppiliinki kiyya dhugaa godhaa warra jette isaa dhaaduun hin takuu barbaachisu koppiliinki godhaa dhaaduun hin barbaachisu Share godha aslii dhugatti faara dhaaduun hin share godha barbaachisu. aslii faara makii faara share godha. Okay Kan amma amma aarsaa danda'u akka feetee kunoo mucaan bakka inni jiru barbaada. akkasii Imraanii kiyya rabbiin isin haa milkeessu si'eeyna haga galgalaatti si'eeyna homaa duraanillee waan kijibaan dubbattu si laalla akka ati waan kijibaan dubbannellee abdii qaba. Nama 1000 wayii si dhageeffataara hin argita nama 1100 si dhageeffataara. Waan sobaa hin dubbatinaa dalagaadha akka dhiiraan nu garsiisa isiniin jedha akkasitti nu jabaadha. Dhiiga mucaa kanaa baasuu qabdani ee baasuu qabdan. Dhiigni mucaa kanaa bahuu qaba ee bahuu qaba. Dhibbaan dhibbatti dhibbaan dhibbatti amaara qabuu qabdani ee qabuu qabdan. Anis bakka argatti bakka argatti amma kunoo takkaa mana hin taa'u. Qoy meeski. Iski yoonee mattuwaal qoy. Iski. Kalaadaan akfakfikoo mattuwaal iski. Qoy iski. Gisee takka qoyaa isin hundi keessanuu. Gastii tanaan sirreessa. Qoya gastii sirreessa. ኮፒ godhaa meetiin ኮፒ link godhaa. ኦኬ የት አለ አሁን? ያ እኔን እያየሁ አዎ። እስኪ ቆይ እስኪ ቆይ አንተ ሰውየው Hala, akkamii obbo? አ ሰላም ነው ነጋ እንዴት ነህ? አለሁልኝ። አፋን ኦሮሞ ቤታ Hayyee, nan beeka ee. ኦኬ ገቤክቴ በሬዳadha ኦኬ አማራ moo Mee ati maal? ኦሮሞ Ani immoo Amaara. Amaaraadha. Dubbisi maqaa kiyya. Amaaraadha ኦኬ ኦኬ Amaaraadha ኦኬ rakkoo hin qabu. Sababbiin itti mucaa qabdan maa inni? Hayyee maalirra jirtu? Sababii maal odeessaa jirtu? Nagalchi baay'ee barreessaan ture. Nagalchuu diddeeti. Okay, si argeen si galche, si argeen nama buusee si galche. Sababbiin Itti mucaa qabdan maaliidhaan sin jedhe. Sittan hima Yaa lijuu salaasaa mee waa tokko sin gaafadha xayyaqaachu. naa deebisi. Naa deebistaa? Dhaggeeffadhu waa tokko Gaafii koo sittan naa hima. deebisi dura maal gaafii namaa na gaafata gaafii kiyya naa deebisi. Ani waa'ee qababbii hin beeku sii galee. Garuu immoo waan ati odeessaa jirtu waan kijiba maaliif maal sitti fakkaate sii galee. Amma addana jiru Oromoon sii galee. Oromoo baay'een jira wallaahi laazim addana na bukkee jiru. Garuu immoo miskiina miskiina qabdee maal argatta mee natti himi. Okay, ቆንጆ ነው። ያ የያዛችሁ Qabi ሀብታም Amaara ነው። bakka Isin jirtutti qabdan qabi. sun ቆይ ሀብታሚidha kan isin qabdan sun ሀብታሚidha. No Eh. no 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 sittan hima dhaggeeffadhu. Warra achi qaban sirriidha jechaan jiru. An deeggaraan jiru warra achi jiru. Sii galee warra achi Naannoo kam galee hin jirta? deeggaru. Naannoo kam jirta? Eessa jirta ati? No waan iddoon jiru maal si gashi? Da Waan naannoo jirtu eessadha ati? Naannoon isin ati jirtu irra sun maaliin mari'achaa jedhama? Eessa jirtanii jirta? sirrii miti sii galee Qoy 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 sirrii miti. dhiisi sirrii sirrii ta'uu baatee rakkoon qabu sun. Eessa jirta ati? Mata kee ufiidha keeti. Sittan hima dhaggeeffadhu. Hin deemsisu karaa ati ijoollee gorsaa jirtu sirrii miti. Wallahi sirrii miti. Ati musliima taanaani kuni sirrii Dhaga'i miti. dhaga'i. Amaara Dhaga'i qabi. ishi Amaarri Amaara keessan afaan akkatti Amaaraatiin dhaga'i dhaga'i afaan Amaaraatiin mucaa sana gadhiisaa wanni amma dubbachaa jiran akkana ture jedhii dabarsi nama 1000 irratti dabarsi itti dhageeffanna. ይኸውልህ ይኸውልህ አማርፋ ትችላለህ ትችላለህ? አዎ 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 እችላለሁ። ጠይብ ኦኬ፣ ከቻልክ dabarsi afaan እየሄዳችሁበት ያለው Amaaraatiin መንገድ akkana ትክክል jechuu አይደለም። jiran ገባ dhaga'i አይደለም? dhaga'i ምስኪን አለ dhaga'i ይኸውልህ አ- አ- ይኸውልህ ይኸውልህ dhaga'i tokkoffaa na dhaga'i na dhaga'i na dhaga'i dura akka jettee dabarsituu sitti ጠይብ hima. ተናገር Afaan ተናገር። Amaaraatiin ijoolleen akkana እሺ jedhanii እሺ haasa'uu jiranii እሺ mucaa qabdan miskiina 30,000 ka gaafattan sanaa warra Arsiidhaa gadhiisaadhaa jedhi afaan Amaaraatiin dabarsi. Carraa sii kenna. አዳምጠኝ፣ እሺ አዳምጠኝ፣ አዳምጠኝ። ለምንድን ነው አማራን ካገኘው ጆሮውን ነው የምቆርጠው? ምኑን ነው የምቆርጠው? ለምንድን ነው እንደዛ የምትለው? ያስፈልጋል? አማራ እኮ ዝም ብሎ ቁጭ ብሎ ያስፈልግ ነገር አይጠብቅም። አለ። አዳምጠኝ። እሺ እ ይኸውልህ ማ የኔ ነው ወይ የእሱ ነው ድምፅ እየቆራረጠ ያለው? የማን ነው? የእሱ ነው ወይ የኔ ነው? አንተ ኮማንታተሮች አንድ ነገር ሰውዬ ሸበካ የለውም እባክህ። እሱም ብሎ ነው በደን ያለው አንተ ቦሲ ቦሲ ሰውዬ አትና